በመኖር jiraachuudhaan jireenyatu jira. Ameen ameen. Haleluuyaa. ከንቱ አምላክ ስላልሆነ በከንቱ አንጠብቀው። Waaqa akkasumaanii waan hin taaneef akkasumaan hin eegnu Waaqayyoon. Waaqayyo Waaqa hundumaa gararraa jiru. Kanaaf haala jiru gararraatti Waaqayyoon abdadhu, Waaqayyo si gargaara. Waan akkasumaanii miti. Kanaaf iyyuu akkasumaan hin eegin Waaqayyoon. Haleluuyaa. Iddoo dhaabbatanii eeggachuun ta'u dhaabadhee Waaqayyoon eeggadhee innis gadi naa jedheedha. Sum zambalaalillinyi. Innis gannaa jedhe maal gochuuf ol laqamuuf. Iddoo inni sitti haasa'e dhaabbadhu Waaqayyoon eegi. Iddoo aarsaa keetii eeggadhu Waaqayyoon eegi. Waaqayyo achitti dhufa. Isa si moosisu dhufee shirraa imimmaan gaddaa haqee isa immoo kaballaatti shuqqaale ofirra gaddeessisa. Amma inni garaa si gube garaa isaa guba. Amma inni mar'ummaan kee gube mar'ummaan isaa guba. Dhugaan isiniin jedha. Waan gaarii tokko argachuudhaaf chaalenjiin jira. Biyya lafaa kana keessatti chaalenjiin jira, wal'aansoon jira. Nutu beeka malee warri gooftaan qabne chaalenjii jiru hin beekan. Buddeen garaa guuttatanii ennaan naqanii rafu. Seexanni achitti booksiidhaan lafatti tumaa bulti. Hidhaadhuma iyyaa bulanii ganama immoo hojii isheetti ba'u. Maasii ishee keessa oolu. Galgala hudhaatiidhaan booksiidhaan lafatti tuttumaa bulti, sukkuumaa bulti. Edal kanii na rakkisaa bulee, edal kanii ho'aan bulee, na wareersa wareedhaan bulee, edal kan jedhu malee eenyu akka isaan wareerse maaliif akka isaan wareerse hin beekan. Ani ifatti garuu beekna ija keenyatu baname. Haleluuyaa. Maaliif akka wareertu beektaati, diina akka qabdu beektaati. Kanaaf iyyuu halkanii guyyaa loltoonni warri biyya eegani makalaakaa warri jedhamani leenjii garaa garaa warri qaban ispaartaa komaandoo ayyer waladii ayyer raahilii waan baay'eetu jira. Isaan kana warri jedhaman gaafa leenjii kanatti galan diina lolla jedhaniiti. Diina akka qaban beeku. So halkanis ta'e guyyaas akka hidhatanitti jiru stand by jireenyi isaanii. Diina qabnaa. Kanaaf iyyuu karaa isheen dhuftu hin beeknu waan ta'eef yeroo hundumaa qophiidhaan taa'uu qabnaa jedhu. Qophiidhaan taa'u. Kiristaanni raftuuniif kiristaanni galtuun gaggaltooftuun hin taatu. Kiristaanni jaalachooftuun garba deemtutti jedhu hin taatu. Kiristaanni kophaa deemtu hin taatu. ክርስቲያን እንደ አንበሳ ሁሌ እንደ ነቃ ነው። ክርስቲያን ሃሌሉያ። በቃ ክርስቲያን ሉሶፍቱ nama muusaa deemtu beektu luusoftuun ክርስቲያን hin taatu. አትሆንም፣ አታሸንፍም። ለዲን አይበቃም። Mo'ichaaf hin ga'u. Mo'achuudhaaf hin danda'u. Kiristiyaan yeroo hundumaa qoma akkas godhaa jedhaa deema malee luusaan waan deemu adurree baa intini maaliiti? ምንድን ነው የይድ ዋጉሩ ያለ jedhaa kan deemu የይዱ ክርስቲያን እንደ አንበሳ። ሃሌሉያ wow! ክርስቲያን እንደ አንበሳ ጎበሳ ወር ወር godhaa leenci Waaqayyo kan eebbifamu haa ta'u. Goobasa wur godhaa kaafsana mukti irra qomti. Haleluuyaa. የነቃ ክርስቲያን ክርስቲያን ሁሌ እንደነቃ ነው የሚኖረው። Akka dammaqatti jiraata. Maaliif isheen harka warra kaan dhutee boossiftu sun akka inni dhufee san boossifneetti boossisaa bula malee boo'aan bulu kiristiyaan. Rakkisaa bula malee kiristiyaanni rakkataan bulu. Jooshaa bula malee jooraan bulu. Yeroon gooftaa fudhadhetu naannoon keessa jiraadhu keessatti Waaqayyo hojii gurguddaa hojjete. Halkan iyyaa bulu. Seexanni dhaqee dhuma ulee isaan qabata. Iyyaa bulu hoosaa bula. Hin sodaate seexanni jarattiin kun harkaa baati jedheera. Humni tokko dhufee mandara kanatti galeeraa jedhe seexanni. Qaalluudhaan. Humna waan hin beekamne tokko dhufee mandara kanatti galeedha bukku. Bukku jedhe galgaluma ka'ee jennaan humni hin beekamne tokko galgala kana dhufee iddoo kanatti galeera. Mandaraa kana keessa wanti ta'e tokko galeera. Of eeggadhaa jedhe. Haalleluuyaa! Oh, haalleluuyaa! Oosuu jalqabe abbeen Waaqayyo leenci koo. Oosuu jalqabe harkanuma qabee oosa warruma kan saaxii oosa malee hin danda'u baaca. Kanuma isaatti galagale harkaa baatiidhaan hin doorsisa. Isaanuma halkan ulee oosutti guyyaa 2 3 hoo'aa bulaniitu halkan ija namaa baqatanii dhufu. Jedhu dhufanii mana keenya. Haati koo akka dhiiraati hojii haati koo. Ta'u jettee gadi baati. Eenyu akka ta'e gargar baafti. Haadha barbaacha dhuftee ittiin. Ciisii jarabeeni. Mucaan kun mana ilaalaa ta'ee dhufee. Ol galcheen irraa oosan immoo. Hallelujah! Hallelujah! Gurbaa itti dhuftee jedhaan mucaa qururruu dhaban. Gurbaa haadha eenyu dhufee haalli ol gashaa kan jedhaan ol galti. Ay isbaari maqaa Yesuus Kiristoosiin. Deemi gashaa jedhe. Yemmuma ol galtu wayyoo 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 nan qabame wayyoo ittiin. Hallelujah! Gooftaan koo lubbuu naa kenna. Lubbuu naa kenna. Masgiida tokkoof galma qaalluu nama diigee waldaa irratti ijaaree sabni iddoo sana jiru harka Waaqayyootti kenne. Ambassaa ambassaan ይወልዳል. Leenci leenca dhala malee leenci adurreedha yookiin waan biraa dhalee hin beeku bineensa biraa dhalee hin beeku lootuu dhalee hin beeku lochuu dhalee hin beeku. ኢየሱስ ወደ እኔ ሲመጣ ኢየሱስ ራሱ ሃሌሉያ ሃሌሉያ kanaafuu abbaan kee leenca abbaan kee Yesuus leenca kiristaani leenca malee lootuu miti yookaan antuuta miti. Mandaratti nagashiyaa leenca godhee fuudhee mucaa qururruu isaa keessa na buuse. Haalleluuyaa. Asii yoon bahe kana keessa karaa kanarra yoon bahe boqqolloo keessa ijoolleen durbaa dubartiin dadhiirri inni qoraan daddina hin guuru yoo dhufe jedhana baqata. Haalleluuyaa. Kufanii huuma boqqolloo keessa gangalatu. Tokko immoo booddeedhaa yoo dhufte na qabatti ilaate deemna. Ofirratti ilaalaa fiiga. Maal ta'e maal ta'e jedhan ilma bayyanaa tokkotu immoo itti dhufe fakkaate. Ani amma miti erga maqaa jijjiirradhe ilma Yesuus erga ta'e amma miti isaanii. Ilma bayyanaa tokkotu immoo dhufe fakkaata. Karaa coona marraa yoo inni namatti dhufee dhufu. Inni yisiifna inni yisiifna. Inni yinunu inni yisiifna malee. Haalleluuyaa. Haalleluuyaa. Akkasitti Waaqayyo mandaraa sana bilisa baase. Kiristiyaanni ተፈላጊነት አለው። ለሀገር ይፈለጋል። ለቤተሰቦቹ ይፈለጋል። Ani nan barbaachisaa jechuu dandeessan. Nan barbaachisaa maal barumsa sireefuun kutaa 8 yookaan 5 6 9 10 diploomaa digirii isayyuu immoo buddeen hin qabu. Isayyuu immoo hin baranne. Sababa maaliitiif barbaachifta beektaati? Sababa mucaa Waaqayyoo taateef. Sababni itti barbaachiftuuf sababa maastersi qabduuf miti, sababa PhD qabduuf miti, sababa abbaa warshaa taateef miti, sababa mootii biyya geggeessu tokko aangoo sababa qabduuf miti. Sababni itti barbaadamtuuf yoo jiraatte dhimma baafta jedhamtee sitti amanamte, sababni itti barbaadamtuuf yoo jiraate sababa mucaa Waaqayyoo taate duwwaa. እነዚህ ሰዎች ደግሞ ይፈለጋሉ። Isaan kun immoo hin barbaadamu. Namoonni Waaqayyoo hin barbaadamu. Hin barbaachiftu isin. Ijoolleen kun, dargaggoonni as jirtan kun, haadhonni as jirtan kun, haadhota maal isin baay'een keessan kun dargaggoota. Umuriidhaan namni naan ol yoo ta'e, kanaaf anaa wajjin walitti kan ta'u ta'e nama muraasa duwwaa malee, namoonni na caalan umuriidhaan namoota muraasa duwwaa. An nama maa miti, Waaqatti ijoollee nama godhe. Waaw! Namicha tokkotu yeroo darbe ta'uu didee jedheen biyya lafaa irratti, biyya lafaa keessatti seenaa miidiyaa irraan dhaga'e. Umurii isaatu waggaa meeqa ta'eedhan jennaani, "Ayi, umurii koo kana nan fooyyeffadhaa," jedhee gaazexaadhaan fooyyesse jedhan. Umurii Waaqayyoon fooyyessin hin fooyya'u. Ankoo Waaqa fooyyesse. Namoonni yeroo natti dhufan dhiyaatan fayyuu dargaggeessa waa'ee deemu ilmi koo amma kudha. Bakka Waaqayyoon ulfaatu. Tamayina dhuguun dargaggeessa fayyuu. Hiddulloomu san. Hiddulloomee namni na eegu yoo jiraate akka dulloomne. Dhuguma baay'ee nuti ilma dulloomanaa jedhanii dulloomanii dhumanii. Amma warri dulloomsine naan jedhanii na eegaa turan gaafa biyyatti galu, gaafa karaarra kanan caccabaa isaanii jira. Caccabanii dhumanii dulloomanii. Haaleluyyaa. Warra Waaqayyoon amanatanii humni isaanii hin haareffama. Akka joobiraas hin ta'u. Foonchoon isaanitti godhama jedha. Malee hin dulloomu hin jedhu abbee. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Hin dulloomtu ati. Warra si dulloomsuu barbaadantu dullooma. Warra si maseensuu barbaadantu maseena. Warra si ajjeesuu barbaadantu du'a. Warra si balleessuu barbaadantu bada. Haalleluyaa. Ameen. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Jireenya itti fufiinsa qabu yookaan immoo dhaloota itti fufiinsa qabu jennee sila ganama sagalee Waaqayyoo keessaa dubbataa turre. Eenyu isaan gaafa jennu, gabaabsine namoota Waaqayyoo, namoota dubbii Waaqayyoo qabanidha. Ameen. Namoota sagalee qaban, namoota dubbii Waaqayyoo qaban. Akkas jennee haasa'aa turre, akkas jennee ilaalaa turre sagalee Waaqayyoo. Boloonni amma shufeerichi waan inni godhe beektu, abbaan qabeenyichaa. Argatee waan biraan kun. Waaqayyo isaa eebbisu malee. Dhugaa hundumaa walitti naqatee, haadha manaa, qabeenya, birrii, maaloo, ogummaa, teknooloojii waan hundumaa ol naqee koo makiinaa isaatti ol naqeetu Waaqa garraamii kana gannaa bu'e. Waaqa malee jiraachuun hin danda'ama argitaniitu. Gowwaa jedhame. Gowwaa jedhame. Haleluuyaa. አይቻልም እኮ፣ hin danda'amu. Namichatu jedhan haati manaa duraa duunaan Waaqa kasasuu dhaqe firdi beetii. Biraa akka namicha biraa. Waaqa kasasuu dhaqee daanyaani baaloo jedhu xalaasaa gaafa wanti isaa gaafa fuudhee dubbisu, "Ani obbo Abbaluu Abbaluu kan jedhamu, himatamaan obbo Waaqaa kan jedhamu," jedhe. Dhimmi himata kootii immoo namichi kun haadha manaa koo ajjeeseera. Mucaa koos mucaan koos dhukkubsataa irtaanaanis na ajjeese waan sodaadheefi fuula keessanitti waa. Kabajamoo mana murtii kana fuula keessanitti waamamee wabii naafa ture, wabii naafa kennu. Itti gaafatama lubbuu kootii naafa kennu jedhee. Yakkaan itti gaafachiisuufi. Jennaan eewu kasamte jennaan namicha jallaa tokko eewu jennaan waaqa jedhame. Amma nyaata gootee bal'ata. Achi waaqa kasamte waaqa sakamte jennaan waaquma isaa isa ta'uu. Namichi dalgatti galee waan godhu osoo laaleetu abbaa daanyichi. Egaa ajaja sii baafnaa tumte dhaqii itti kennadhu jedheen. Eessattan harka itti kenne iddoo arginetti itti kenne. Namittiin rakkisuufi. Achi namittiinoo xalaa ishee harkaa fudhattee waa kana namicha harkaa daanyaa harka xalaa ishee fudhatteetu baadhattee deemti mandara keessa ka'etti. Yaa waaqa sektara irraa fudhadhu kaa. Eessa irra yaa waaq diraa nama boona dhokattee. Silaa waan tolu gootaa miti jallaan akka keetti hin jiru. Na dhokattee amma moonaan taphatta silaa. Narkaa fudhattuu reetuu sodaa karaa qabattee narkaa fudhatta kaa. Jedhaa karaarra deema. Bubbeen tokko kaatee dhuftee bal gootee waraqata harkaa fuute. Itti naa geessi, itti naa geessi. Duukanaalee ishoo ishoo itti naa geessi itti naa geessi. Namittiin zeddaanyaa sunillee hamtu gootee dha didde. Humna qabu waan akka humna qabne ishoo yaasa humna qabdu itti naa geessi. Qabi immoo naa fidi jedheen. Qilleensi xalaa harkaa fudhattee chaarjii waraqataa harkaa fudhattee baatee sokkite. Gaafa beellamaan dhaqe. Gaafa inni dhaqu waaqni hin jiru achi. Hin barbaada nama keessa. Isa sana ta'e jedhu. Tokko tokko nama ilaale. Waliin ga'ee ana kan jedhu keessa jiru. Namni of shakku, namni ana jedhu, namni isaa wajjin haasa'u, namni waaqaa tokko argitaniittu jedha. Maraatuudha namichi kun sammuun darbee na hundumtuu jalaa callume. Waaqa waaqa tokko waaqa kan jedhamu tokko argitaniittu jedha deemee. Inde namichi kun nagaa miti jedhanii jalaa callume yaada isaa wallaalanii. Beellamni ga'ee gaafa obbo Waaqaa obbo Baluu gaafa jedhan namichi fiigee ol gale. Si dhufeeraa innati matte maal ofiin bulaadha dhugumettu si. Dhibba laatee dhufaa waan godhe hoo beekaa. Waan godhe beekaa. Dhibba laatee dhufaa iddoo ofiin bulaadha. Maa tole jedha gooftaa koo jedhe. Xalaa keetti laattan deemnaan. Qilleensi dhufee itti bu'ee harkaa fuudhe ittiin naa ga'e ittiin jedhee itti miira ka'a. Itti kennee dhiiseen beeku malee. Kana booddee waaqni dhufeetu godhaa dhufe dhaabbate waaqi. Haaleluyyaa. Ameen. Daanyaan gaafa waaqa dhufu silaan gaafa namitti inni waliin hin kaane taf jedhee lafaa ka'e. Taf jedhee lafaa ka'e.